الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أما قرتكم مقالات الرواد مقالات الرواد كن وكاسين قرتن كلا كتيرا سبحان الله مصيبة قدو أمة مدته يبدي دامو جدي مقالنا كي تجيب بچا جنتي أشوا أكنا مقالات الرواد كرولا نانو كنا نبيتنا شوا أكنا مقالات الرواد شوا سبحان الله أبو رب أمة الإسلام ربنا جل باسو ibiddi akkana fakkaata magaalaa Ashawaa bakka tamii bakki tumme bakki ibiddi ibiddi fooqii seenee jira fooqii tana seenee bar fooqii seenee jira baankoowwan waan adda addaa gubaa jira ibiddi salphaata irraa ka'ee bakka hunda waliin gayaa jira magaalaan Dirree Dhawaa irra ganama barii barraa kan shoorkaa addaatti seentee jirti subhaanallah rabbina jaanu haa baasu ibiddi halkan keessaa sagal irraa eegalee hanga yeroo ammaatti kan dhaabbatiin subhaanallah itti fufee deemaa jira akkuma isin gartan kana tun masjida Bilaal jechuun masjida Bilaal Ashawaadhaa achirraa waraabu jira la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah اللهم انت السلام ومنك السلام فحينا ربنا بالسلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام سبحان الله كان فكرت مقالان Dirree Dhawaa irra ganama barii barraa kan kaameraa tu isin garsiifne malee ani bidda bil wunni arga kun laala wani gurraattiin turi bidda talafarraa olu taltutun wani turi bidda qilleensi hundi gurraatee jira subhaanallah akkana fakkaatti magaalaan Dirree Dhawaa garri kun kana gayaati kun ammoo Taayiwaan maal jettaniin salphaatara waan fooqii gadi dirgim godhe dhabamsiise bakka abbaan fedhe dhaamsuu dadhabee itti dhaamuu didee itti bu'anii dadhabanii jiranii dhaamuu dadhabee jira salphaataraan kun uummanni akkana fakkaata akkanatti bahee dhaabbata akkasiin gartan kanatti jechuudha kun ammoo bakka gartee bishaan yeroo hedduun itti tolsanii asin naannoo tana ammoo ibiddi keessin gartan kana gurraacha kana subhaanallah fooqii san seenee jira ibiddi fooqii gartan san fooqiin tun fooqii baankoowwanii fi wanni adda addaa dalagaan jajjabduun irra dalagamaa jirtu fooqii Ashawaa walakkaati maqaa isii eenyu fooqii tana waan jira fooqii Minaa jedhamtu fooqii beekamtuu karaa gubbaa tana subhaanallah ibiddi seenee jira kanaaf namni waliin arguu achi dhiyaachuun hin danda'amu ibiddi dhaamuu didee eega itti halkan sa'a sagalitti jalqabe haga ammaatti ibiddi deemaa jira rabbi ummata islaamaatiif nama hunda rabbi najaa haa baasu subhaanahu wa ta'ala hedduu nama sodaachisa hedduu nama yaachisa achi dhiyaadhee waraabuu waan hin dandeenyeef asii masjida koree waraabaa jira fooqii masjidaa gubbaa jira jechuudha barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan isinis du'aa ummataaf godhaadha rabbi asmakumullahu qadhaa samaa Dirree Dhawaa irraa qullullatan lama haati subhaanallah اللهم انت السلام ومنك السلام فإن ربنا بالسلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام قولوا لا مقالات نغايا كان فكانتي نمني اكا جرتي واتكا يدرا ومني يدرا ايغني دبن نمني اكنا ميشان اكا جرتي كوبچا جرتي يبت سينا جرا سبحان الله ربنا يا نو حباسو والله دعائي قرانا كان Dirree Dhawaa كان فكانتي سبحان الله كان فكانتي مقالات Dirree Dhawaa دي جانا جون دغتو مقالات Dirree Dhawaa را Ashawaa bakka salphaatara karaa ol bakka Taayiwaan milat Taayiwaan asi Taayiwaan oli bakki walakkaa Ashawaati bakka gartee meeshaan babbareedan salphaatni wanni ta'e hundi itti buutu jechuudha bakki yoo beeytan karaa Saabbiyaanitti qaxxaamuru ol fooqii gudditti beekamaa iyyan sanamaatiif hin dhageessu namaa waan biraati inshallah noortoo baadhaa waan garree isinii gabaasaa deemna barakallahu fiikum ummata islaamaatiif rabbi kadhadhaadha لا إله إلا الله وحده لا شريك له ibiddi gaddeemaa jira warrummaan magaalaa tanaa jechuun naannoo kanaa kunuu meeshaa fi baafachuu qaba lubbuu fi baafachuu qaba ilmaan baafachuu qaba subhaanallah waan haalaan nama sodaachisu ibiddi dadhabamee jira bilbila ibiddaa hin argaan ifiifuu oowwiyatuu jalqabee jira laal ibidda laal subhaanallah wanni takka dhaamsuu dadhabdee halkan sa'a sagalirraa jalqabee fooqii seenee baankuuwwan waan adda addaa hunda dirgim godhaa jira ani takkaan garre waan akkanaa ibiddaa ifaalleen ganamaan dhaamee waa takka buusuu dadhabanii jiranii tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaatiin rabbiin haa dhaqqabu ummataaf rabbi kadhadhaa jechaadha kunoo akkuma isin gartan kana eegaan as dhaabbadde ibiddi kun baddee ummatti jira ifiifuu oowwaa fi aarri akka biraati samaa'iin hundi golgola laala qilleensi aarri nu gubbaan garagalee jira bakkuma jiru tanaahu aarri nu gubbaan garagalee jira waan ta'eef haala mijeessinee ilaallee akkanatti jirra magaalaa Dirree Dhawaa ganda Ashawaa yoo magaalaa karaa Taayiwaanitti qaxxaamuru karaa maal jettanii karaa itti qaxxaamuru ibiddi belbelli ibiddaa akkuma ibidda jahannamitti gaddeemaa jira subhaanallah rabbina jaanu haa baasu karaa gadi dabarree mi hanqasin garuu fooqii qabee jira fooqii baankuuwwan gara oliitiin dha'ee jira fooqii nama isin gartan tun laal kun fooqii san gartanii ilaala gara kaanin qabamtee jirti laal qabamtee jirti subhaanallah
magaalaan dirree dhawaa akkana fakkaatti iyyanni makluuqa maal fakkaatti sagalee namaatiif waan dhageessu waan biraati rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata isaatiin rabbi najaa nu haa baasu hanga jiran nu hordofaadha magaalaan dirree dhawaa akkana fakkaatti namoonni adda addaa illee dabarsaa jiranii wanni kun gaa waan isiin gartee qadara rabbii ta'uunis ni mala ibiddallee irraa ka'uun ni mala wanni biraa mudachuullee ni malti hiikan qabdu jechuudha garuu waan nu beeynu bichaan dhaamsuu dadhabe makiinaa sadii moo afurtu dhufee ka makiinaa dhaamsuu jaan tokkoon argeanii tokkolleen dhaamu dadhabe woo ibidda oofaa jira maa itti guuran ibidda laakatti waa ol darbu laa maa itti guuran waan ka bishaan itti darbu jira jarkaanni ka bishaaniiti edaa kun ibiddi namatti dhufee jira subhaanallah takkaa waan akkana rabbiin agarsiifne hordoftoota keenya uummataaf du'aayii godhaadha nulleen gaamman tana gara dirimataniifu dirmachuu qabna akkanatti ilaalanii liivii waraabutti wallaahi dirree dhawaa afaan oromoon beeytanii magaalaa dirree dhawaa ganda ashawaadha ashawaa magaalaa bakka gartee salbaajtara bakka akka ajaa'ibaatti magaalaa guddoo walakkaa taayiwaanii gadi jechuudha hedduu nama sodaachisaa subhaanallah rabbi rahmata isaatiin nama haadha qabu jajjabaadhaadhaa du'aayii nu godhaa jechuun barbaada magaalaan dirree dhawaa irra akkana fakkaatti gaa subhaanallah rabbiin gaa'ifiif fide huwa adhaka wa abka isatu kufalchiisaa bochiisaadha akkana qaba rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala sheer walii godhaadha namoonni hedduunis na dura ganama gabaasutti jiran na fakkaatti ani illee nama lafaa ka'ee hoggaan hin gartee iyyan dirmadhee dhufu akkana fakkaatti daarektii ibiddi bakka hin dhaabbatu abbaan fedhe danda'een dhaabuu meeshaan belbelli akkana namatti gadi fiigaa kun bishaan itti naqaa makiinaan dhaamsuu dadhabee jira jechuudha takkaa waan akkanaan garre wallah qiyaamaa malee jettu iyyan magaalaan tuni jitu subhaanallah waan jiru nama jibbisiisaa qabeenyi namaa tokko nafne jechuun taatee awwa ibiddi dhufe qilleensa illee argate laala kunoo makiinaan dhufee jira waa takka godhuu hin danda'u asuma bilaashuma iyya malee makiinaan kun kunoo makiinaan makiinaan dhaamsuu hin danda'u ibidda waa takka dadhabame awwaan rabbiin ibiddatti buusan beeku makiinaan dhufee karaa naman dabarsanii wallahi hedduu nama sodaachisaa rabbi rahmata isaatiin nu haa furu sheer walii godhaadha baarakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan magaalaa masjida kanarra eega dhaabbachuu eegallee ibiddi sirriitti deemaa jira kuni ibidda helikooftariin dirmachuu qaba mootummaan helikooftara gadhiisuu qaba bakka jiran irraa maali ibiddi hagana gahu biyya hagana walakkaa geessutti ibiddi namni dhumaa jira mootummaan lubbuun namaa ni baati kana kun rakkina waan fiduuf waa hedduu wanni baduuf mootummaan helikooftari yoo gartee ifaan dhaabne taate dirmachuu qaba waan laaftuudha biyyi takka gubachuu jechuun akkanumatti usan ilaalu jechuun akka waan manni nama tokkoo gubateetti manni nama tokkootti nama rifachiisa magaalaa walitti dhaabbattu ta qabeenya gara gahu keessa jiru waggaa gubattu baankii tanatti waggaa ibiddi deemu dhaamsuu dadhabame waggaa jaa waan irra guddoo fiduu qaba mootummaan akkasii inshallah itti dirmadhaadha namni bakka jiru gartee wallahi deemaa jira magaalaan dirree dhawaa irra shoora harkaadha tokko magaalaa waa bitatanii gurguruun hin jirtu waa sossaan takka hin jirtu namni qabeenya gara gahu gubachaa jiru inshallah achi gaheetiin yoon haalli naa mijataa ta'e isiniif gabaasa hanga sagantaa itti aantu wal garutti dhaqeetiin naannoo san dhaabbadha baarakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan sodaachifni alaikum salaam wa rahmatullah sodaachifni gara hundaan itti deemaa jira ani waan akkana takka hin garre wallah sana sin duftan sana duftan as jalan imbe so sen tani turtani duftan kadran sin jetani ya sinjiru ya man duya ganama saame kat siran ibiddi akame ibiddi kun deemaa jira wala bajira ande kun deemaa jira ru bak musan guba jira bakki tunes bakki nama kharawali amma achi dhaquu danda'a aman mendes polisi sor asi aman asinu dacha fogi san gubbaa bakka mukhawali tan dagadin asinu dacha san